Takka haftu kolkolo. Maal goota jaartiin? Aandi soo. Jaartii maal goota? Aandi soo ijoollee biyya arabaa. Aandi soo. Aandi soo narraa hafaa geema kiyya. Qibamoonni mana maadaamii hin dhufanii. Qibamoonni mana maadaamii is ijoollee biyya arabaa is alaraase wallaa. Ijoollee biyya arabaa namni narraa hafu hin jiru. Qibamoonni mana maadaamillee maammadoon masraallee hin hafani, warri mana maadaamiitillee warri masraa keessa oolullee. Isin warri diyaaskooraa kun, warra leenca ol darbuu dandeessan kun, warri kan bishaan keessa culluq ol jettu sun maayin isa kennuu dandeessan kun, galmee kanarra kortanii jirtan, namni takka narraa haftanii surree keessantu aabataa isinirraa bahaa jechuudha. Maali nutti kennatti kennitee jettan? Amma isin nutti kennitee jettan, nutti kennitee nu biraa qabdii. Oon kennuu baadhee mirgan qaba, mirgan qabdu. This is doggoma, mirgan qabdu, mirga የለም maafi mirga. Tanaan dura kennaa turte miti? Tanaan dura push godhaa turte miti? Tanaan dura geeba taphachiisaa turte miti? Kanaan dura kennaa turte mi? Kanaafuu anaafillee push naa goota dhufte giddi keeti. Ana irratti naa gootu. Amma namoonni baay'een ani kakadheera, ani hin kennu. Biiliin Ameerikaa irratti dhufe ani hin kennu, kakadheera. Kakachuu miti, anaa jettu surree baafadhu, maal na gashe, giddi dhufte kenni. Giddi no, this is dirqama. Geemni kiyya dirqamaan dhuftanii kennitanii jechuudha. Dhugaa isin hin jedha, waaqa. Narraa naaf hinaa. Adaraa dhabbayyi narraa naaf hinaa. Narraa naaf hinaa, dhugaa waaqa jiraata. Ani amma sadaqaa kana sadaqadhee kana nani sooressa ta'uu barbaada, gooftaa koo. Dureessa ta'uu barbaada, deemaa gannii. Firii gannii jedha, ganniin taphachuu qabdi jedha, ganni please, ijoollee Dubaay jiranii. Please, ijoollee Dubaay jiranii hojii hin barbaada. Bar Dubaay yeroo hojiin hin jiru, habiibti, wallahi hojiin hin jiru. Sammuu kana namni maadaamii hojiin sarratanya nan barbaada jettee dubbattee hin jirtu dhugaa. Hojii የለም እኮ የኔ ቆንጆ. Ijoollee baay'eetu iyyuu Dubaayin keessa hojii na barbaade jedhe, garuu hin jiru kaa, hojiin akkam abbaa koodha. Hojiin hin jiru የኔ ቆንጆ. My husband, my lubbu waan arge sitti hima, ishee fooluu si deebiseera kunoo. Guruppii keessatti hin gallakkifamne gammaa dirasii, otoo hojiin jiraatee guruppii irratti dhufanii dubbatanii warri dallaalotaa suni namni dubbate hin jiru, habiibti, garuu fooluu si deebiseera kunoo, obsi, obsitti si deebiseera. Obsitu si deebiseera fooloo keeshi. Yoo jiraate sitti hima. Barbaada fi warri Dubaa jirtan hojii. Warri Dubaa jirtan hojii barbaada fi bannaa taachu. Fooloo naa deebisii. Kiyyee si deebiseera. Nu si deebiseera. Amma barra amma haga sadaqaa tana kun nadhutti bara amma fiqiriidha akkoo anan amma bara fiqiriidha, nama abaaruun hin jiru, ajandaa keessa galuun hin jiru, miskiina taanaa, Oromoo qulqulluu taanaa, amma habiibi nama tuquun hin jiru, namatti bu'uun hin jiru, nama arrabsuun hin jiru, maammadoo arrabsuun hin jiru, maammadoo mataa fal'aanaa jechuun hin jiru, maammadoo kottee awwaaraa jechuun hin jiru, hin jiru kaa, sadaqaadha habiibi, sadaqaadha, sadaqatti erga sadaqannee harkaan gaanneen booda mukatti kokkoofna. Mukatti kokkoofna. Amma garuu sadaqaadha, afaan keenya cuqqaalannaa habiibochee, miskiina taana, garraamii taana, duraanuu garraamiidha nuti, garraamii taana, uummanni qaamus jennee hin faarsina, faarsee bulaa taana, amma haga geemni tun dabarsutti Oromoo faarsee bulaa taana, bakka deemnetti nashqaabbannaa, shqabbixxannaa, giftaroota kana jala minneffannaa, akkas kaa. Amma warri giftaroota kun miskiin miseenjera duraa, warra giftaroota tana jalaan miseenjera irraan hin kaasuuf ture iyyan. Hin haasawan, warra feemasoota godhontee warra Ameerikaa jiran kan ittiin haasawan. Maali naa waan isaa haasaa. Amma garuu itti haasofnaa, hello kaloom, hello kaloom jenna, ganama galgalaa hello kaloom jenna. Maaliif? Sadaqaa dhagaa, this is sadaqaa people, habibi. This is sadaqaa people. Amma kalam kalam waliin jenna. Habibi habibi waliin jenna. Ati bar namni akka keetiin jiru jenna. Amma ayyuu erga lafti bahee nama afuritti naasee dhufe warra Ameerikaa kana. Kadhaa dhagaa. Kadhaadha, kadhaan akkas malee hin taatu, amala qabaattu malee kadhachuu hin dandeessu, barbaachise amala waan qabaatiin kadhaa hin danda'u, nama amala qabutu kadhaa kadhachuu danda'a. Amma miskiina taanadha, miskiina garraamii taana, waa tokko hin dubbannu, bakka Oromoo koo jenna ganama galgala. Wayyoo, birriin akkatti nama kadhachiisti. Akkas jenna, amma nama takkatti hin dubbannu. Maammadoo kanallee araraa natti kolfa. Hadaraasee jennaa, buchullaa koo jennaa, garraa bitaadha. Amma garraa bitaadha laal. Shaadaa qabannaa amma laal. Shaadaa qabanna, shaadaa afaan cuqqaallachuu jechuudha. Isinii galee afaan teenya waliin loggomanne haga sadaqaan kun darbutti waa tokkoon dubbannu. Amma Oromoon odoo gandaahillee walitti kaatee, kutaanillee walitti kaatee, otoo wal qoqortee illee jechuudha. Hin dubbadhu, amma hin dubbadhu. Waati maaliif jennaan, fakkeenyaaf amma odoo amma silaa Oromoon teenya fardi ishii koraa hin hiikkatu miire. Amma odoo Arsii fi Jimmi walitti ka'ee hoon gadi bahee, amma ka arsoomni tuni ka nama dhukkubsitii miire, biyya tiyyaa mitiire. Ani wallahi gaafa Arsii tana tuqanii hin aara, odumaan aaruu garaa tanatti gadi qabadha. Amma maaliif Arsii tiyya na harkaa tuqxan jedhee gadi bahee yoon kalama takka dubbadhe, warri Jimmaa narraa hafa kaa geema kiyyarra si galee hin haqinaa geema ishii jedhan. Kuni seerisiisa Oromoo people, kun Oromoodha kaa. Kanaaf maal goonaa? Cuqqaalannaa afaan keenya walitti. Kootu bade gurbaa kiyya. Diqaalaan si ilmoo haadha jala guddifata ofi shuxii, ilmoo shuxii naata kasisir qinqinaa gaaraam. Kan akka keetti daaraan kun geema kiyya irraa hafullee waan tokko dhaan godhu. Seenaa Oromtitti si biras leenca jira, of eegi. Kan akka keetti qullaan kun oduu hafeellee minii gollibbinyal bannaati. Injijjii ilmoo injijjati gaafa sanuyyuu dhuftee waan hin taane barreessitaa hiyyooti amma. Kan akka keetti waan akka kanaa kun adeemu, daaraan akkanaa kun adeemu nu jalaa. Bukuriin akkanaa kun nu olaa adeemu, dhugaa rabbii isin jedha. Akkasi dhugaa. Follow naa toshaa mee. Follow toshaa fi mee seenaa Oromsitti 430 tanaa, please. Yaa ani namni nama arrabsu adeemu maal godha mana kiyya laa? Maal godha? Ani leenca tokko. Oromsitti ati leenca tokko. Leenca tokko. Leenca nusan tokko naa kennita. Leenca tokko. Leenca ilma ishee wajjin isiin jedhu oo naa kennite, yookaan leenca tokko yookaan immoo kan kinoo bishaan keessaa uu jedhee iyyee ba'u summaa inni maqaan isaa isa naa kennita. Follow godhaa fi mee warra follow barbaadu kana follow wal godhaa warra jala jirtan kun. Tayyi maaliin godhan ani yoo ganni koo. Ati immoo buchee koo siif illee follow haa godhanii, Arsitti tiyya tanaaf illee follow godhaa bannaa taatu. Xaata.